Intalli tokko waan jette beektaa? Namicha dhaabbatee fincaa'aa jiru agarteetu fincaa'uun dhiirummaadha. Qabanii urgufuun garuu eenyuun sodaachisuufi jette jedhani. Akkam jirtu naguma fayyaa keessanii guyyaa nagaaf gammachuu kan tokkummaa fi jaalalaa isiniif haa ta'u warri dhiyoo fi alaalaa nagaa keessanii warri maatii taatanii guddaa galatooma warri hin ta'in jirtan immoo ammuma laayikii fi isa maatii nama taasisu sana cuqaasuun mana guddaa waliin haa ijaarru. Galatooma kallattiidhaan qophii koo guyyaa har'aattin isin geessaa ittiin bohaartuu irraa waa hubattu jedheen abdadhaa na hordofaa hanga dhumaatti. Abbaa manaa fi haadha manaatu ture jaarsolii fuuldura jiru. Waldhabdee isaan gidduu jiru jaarsoliitti himachaa jiru. Haati manaa ni jalqabde. Amalli abbaa manaa kiyyaa natti jijjiirameera. Eeyyee erga gaa'ela dhaabbanne asitti baay'ee baay'ee amalli isaa natti jijjiirameera. Duraan damma koo, kalee koo, tiruu koo naan jedha ture. Kana qofa miti. Ashaboo koo, soogidda koo waan inni naan jenne hin jiru. Gaafi gaafiin illee afaan Amaariffaatiin hoodee kulaalite naan jedha ture. Har'a garuu sun hin jiru. Eeyyee maqaa koo isa dur gabaabsee mararoodhaan na waamu har'a garuu dheeressee na waama. Dirqiitti afaan isaarraa ba'a. Harraba isaarraa harkisanii baasu. Gaafi gaafiin akkuma barsiisaa kutaa keessa dhaabbatee maqaa barattootaa waamuu maqaa abbaa kiyya waliin na waamuu isa kajeelchisa. Osoma mucucaatuu osoma sigigaatuu achi fagaachaa deemeera. Eeyyee sigigaatee osoo hallayyaa hin galin osoo hallayyaa hin gashin irraa adda ba'uun barbaade. Kanaafuu adda na baasaa. Haqqii koo irraa naa fuudhaati. Dhugaa koo gahee koo naa qoodee walaa hiiknu kanaafan isin bira dhufe. Jette akkuma isheen dubbattee fixxeen jaarsi abbaa manaatiin ergi gaa'ela uumtanii booddee dhuguma itti jijjiiramteettaa jedhanii gaafatanii abbaan manaas eeyyee dhugaa dubbachuuf taanaan akka duriitti waamaan jiru jedhe. Isaanis maaliif akkasitti waamaa akka hin jirre nutti himuu dandeessaa? Eeyyee dhugaa dubbachuuf taanaan duraan kalee koo, tiruu koo, onnee koo hin jedhan ture. Isheetu mi'a garaa keessaan na waamin jettee jennaan hin dhiise jedhe. Dubartittiin yeroo suma harkaa buttee ija abbaa manaa ishee keessa ilaalaa jaarsolii achi ta'an illee dagattee abbaa manaa isheetiin intalli tokko waan jette beektaa? Namicha dhaabbatee fincaa'aa jiru agarteetu fincaa'uun dhiirummaadha. Qabanii urgufuun garuu eenyuun sodaachisuufi jette jedhani. Ati ani mi'a garaa keessan na waamin hin jedhe maleessa warra kaaniin na waamin siin jedheera? Ittiin jettee ijatti babaafte. Innis yoona kana ee dhugaan akkas naan hin jenne mi'a garaan na waamin jette garuu jaarsoliin kun kan naa hubatanii erga mi'a garaan na waamin jette ashaboo koo damma koo mi'eessituu koo yoon jedhe warri kun hundumtuu gara yoo mi'a garaa ta'uu baatan illee warra gara garaa deemanidha. Ergii warra sana jibbite warra kanas hin jaallattu jedheeni dhiise. Jedhee yoona kana jaarsi gidduu galanii. Elaa hubadhaa, gaa'elli osoo hundumtuu akka salphaatti kan ilaalu ta'eetii gaa'ela hin jedhamu. Akkuma qalamni waraqaa irratti barreessuu otoo irratti barreessanii darbuu ta'eetii hundumtuu gaa'ela kana irratti barreessee darba. Gaa'elli garuu sanaa oli. Gaa'elli adda jaalalaati, adda waraanaa miti. Eeyyee, ጋብቻ የፍቅር ግንባር ነው፣ የጦር ግንባር አይደለም jedhanii hoggaa kana dubartii kabiraan harkaa buttee waliikaa waliikna jette godoo boqqolloo seete moo kanarra galgala ijaaramee burga nama diigamu. Gaa'elli bu'uura hawaasaati, bu'uura waan hundaati bari. Osoo nu bira hin dhufinii bakka baay'eetti furmaata barbaaduu qabdu turtanii. Jalqaba dubbii atii fi abbaan manaa kee teessanii furmaata itti kennuu qabdu. Yoo isin dadhabdanii gorsituu gaa'elaa bira deemtu. Gorsituun gaa'elaa yoo dadhabe maatiitti dhiyeessitanii maatiitu furmaata itti kenna. Yoo maatiin dadhabe hiriyoota keessan waamtanii hiriyoota keessantu furmaata itti kenna. Yoo hiriyooti keessan dadhabaniti gara jaarsaa fiddu. Jaarsi kun illee hiikuudhaaf aangoo hin qabu. Gaa'ela diiguuf aangoo hin qabu. Eeyyee, jaarsi kun ilaalee akkaataa itti dubbiin furamu barbaada. Yoo hujaa humna jaarsaa ol ta'e mana murtee deemtanii waliiktu. Waliikuun filannoo isa xumuraati, isa ijibbaataati. Isin garuu tarree kana hundaa dabartanii jaarsa bira dhuftanii. Kanaafuu keessaa dhaqaa jalqabaa. Eeyyee, ofii keessanii furmaata itti kennaa. Yoo dadhaban gorsituu jaalalaa bira deemaa. Yoo inni kun dadhabe maatii keessanitti dhiyeessaa. Yoo maatiin dadhabe hiriyaatti dhiyeessaa. Yoo hiriyaan dadhabe fidaa kottaa. Osoo kana hunda bira hin darbinii jaarsi kun ilaalee furmaata itti kennuu hin danda'u, aangoosaa hin qabu jedhanii hoggaa kana namichi ga'eessi tokko ka'ee dhaabbatee akka qummaaduu ta'ee yaada dubartii kanaa akka deeggaru dubbate. Itti aansees warra gaa'ela hiikachuu dhufan kanaa fi keessumaa ishee dubartii kanaa fi ergaan qaba jedhee ija ishee keessa ilaalaa ergaa isaa itti fufe. Obboleettii koo, dhaabbilee siyaasaa beektaa? Filannoo isaan geggeessan beektaa? Gaafa filannoo geggeessanii uummata kana biratti dhiyaatanii uummataan waan isaan jedhanii yaadachuun ooltu. Eeyyee, maal jedhu sitti fakkaate? Mana isinii ijaarraa, hospitaala isinii ijaarraa, daandii isinii ijaarraa, waan isaan hin jenne hin jiru. Jannata keessa dhannee isin jiraachifnaa qofatu isaan hafa. Garuu erga dhaqanii aangoo qabatanii booddee kan jecha isaa waan waadaa seene kan raawwatu nama muraasa. Eeyyee, haasaan isaanii sun hunduu sochii filannooti jechuudha. Siif galee? Eeyyee. Inni abbaa manaa kee kunis osoo sin fuudhin duraa damma koo, tiruu koo, jaalallee koo, minyeessituu koo, soogidda koo kan siin jechaa ture. Sochii filannoo sirratti adeemsisaa ture. Hundumtuu sochii filannooti. Namni kabiraan akka isa harkaan fudhanneefiti waan gurri kee dhaga'uu barbaadu, waan lapheen kee jaallatu sitti odeesseetu akkas godhee jara harkaa si baasee jechuudha. Kanaafiyyuu dhiira meeqa ta'a kan duraan jechaa ture hiddi gaa'ela dhaabee boodee kan hojiirra oolchu. Kanaafiyyuu akka duraatti hin eeginii, akka durii fi harka xuriitti hin hafan jedhanii jedhe. Haati manaas balaa buuftee Sochii filannoo narratti adeemsisaa turte? Ilma abbaa kamisoo waliin kan adda na baase harraba keeti. Harrabi kee kun damma tufa ture. Ani keessa isaa qoraattiin jiraachuu yooman beeke? Ilma abbaa kamisoo isa safuu beeku na dhabsiifte? Jettee boossee ni boossee sossobbiin ni dadhabame waan godhanii wal dhaalanii abbaan manaa ishee illee ni dhiphate beekaa ta'uu osoo hin beekinii. Damma koo hin boo'ini, tiruu koo dhiisi maaloo nama hin jeeqini, jaarsolii gurguddaa kana dhiphisaa jirtaam jedhe. Isheenis isa duraa qabaan ishee dadhabe jecha damma koo dhiisi tiruu koo jedhu akka dhageesseen boo'icha kana qax gootee dhaabde. Ija abbaa manaa ishee keessa ilaalaa maal jettee laphee koo jette. Innis ofitti qabee ishee haammate. Jaarsoliin afaan qabatanii isaan taajjabuu malee waa jechuus ta'e waa gochuu hin dandeenye. Isheenis ija abbaa manaa ishee keessa ilaalaa ilmi abbaa kamisoo safuu beeka kanan jedhe nan sobee na of galchi. Anoo aareen akkas jedhe kan safuu beeku si'i. Ilmi abbaa kamisoo kun karaa meseenjeraa jecha safuu natti dubbatee ture kanaan dura sitti himeera. Anis safuun kun meseenjerii irratti maaliif hin hojjetu garuu jedheen gaafadhe. Innis ani meseenjera akka golaa yookaan diinqa mana hirribaatti ni ilaala. Firiidemiin achitti qabu iddoo biraatti hin qabu. Waan garaa koo naasaa namni na argu hin jiru naan jedhe. Anis maal jechuudha amma kun jedheeni gaaffii obbo Taayyee gaafadhe. Innis kan feesbuukii irratti safuu ta'e achitti bulgaafachuuf uumame. Maseenjerri kutaa hirribaa feesbuukiiti naan jedhe. Jecha safuu qabu dabalee natti dubbate. Anis gurra isaa irrattiin xirqim godhee cufe. Abbaan manaa ishees dabbasaa ishee dhufee fuula ishee irra jiru gara booddeetti deebisaa fi ofitti qabee ishee haammachaa akkas isheedhaan jedhe. Dhugaan akka booqaa birraati. Suuta suuta duumessa asiif achi haatee baati. Dhugaa koo naaf galchitee galatoomi. Garuu waa tokko nu hubadhe. Jechi tokko hanga isheen humna qabdu nu hubadhe. Eeyyee afaan gaariin afaa gaarii caalaa. Eeyyee nuti sin jenna afaan gaariin afaa gaarii caalaa lammii koo. Yoo isinitti toleera ta'ee laayikii fi mana kanaaf maatii ta'uu hin dagatinaa. Mana guddaa waliin haa ijaarru. Galatoomaa guddaa guddaan isin kabaja. Isin jaalladha. Viidiyoo taanuun hanga wal agarrutti nagaatti. Nagaatti.